Iddoo dhiifama. Bismillah alhamdulillah suutan tana dalaga. Bismillah alhamdulillahi rabbil aalamiin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفسير سورة الأنعام آية 59 إن شاء ربي. وأنجو ربي. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. وعنده رب ما قف برجله. وعنده رب ما في قله مفاتح الغيب guyyaa ghaybiin taatu ghaybii beekun waanuma ghaybii ta'e hundaa beekun Rabbuma keetif galaa bar laa ya'lamuhaa illaa hu in beeku ghaybii guyyaa isiin taate Rabbi malee yookan isa malee. Wa indahu Rabbuma bira jira mafaatihul ghaybi furtuun ghaybiidhaa jedhee akkan fassaruu feetan. Yeroo hedduu akka zaahira isin agartan kana in deemu an akkaataa biroo deema. Karaa an deemu santu irra jecha jawaami'ul kalim irra dubbii wali qabu. Wa indahu Rabbi bira jira jechuu feetan silaa osoo akkas fassare. Mafaatih furtuun al-ghaybi ghaybii akkas feetaniimi ana immoo otoo akki sun jirtu ana dhiisii juntaa kennafuu guyyaadhaa jedhee hogiyya namtichi mammaasa kana yeroo hedduu isin hima. Harreen hun beeyti miftaaxa akka furtuu ta'e indahuu kana harreen ni beeyti isa bira jechuu ghaybii harreen ni beeyti namni dhiisi isin dhiisa jechuu kiyya. Duuba waan isin ma'naa beeytanii fi waan isin ma'naa hin beeyne keessatti akka jecha saniin afaan Oromootti diriiru, akka afaan nama haasawa beekuutti diriiru qajeelaa jechuudha. Akka nama hayyuminna qabuutti haasawutti Qur'aana kana haasawa hayyuminnaa godhuuf jecha akkas deema. Akkasin fassara. Duuba wa indahu rabbumaa fi gala. Mafaatihul ghayb ghaybii beekun beekumsi ghaybiidha rabbumaa fi gala. Nama tokkoof hin galu. Ana ka ghaybii beeka jedhu tokko hin jiru. Namuu dubbiin ghaybii dhufnaan rabbumaaf achi galchaa jechuudha. Beekumsa ghaybii eenyuuf galchan? Rabbumaaf achi galchan. Namuu aguma beeku ta birootti jedhee na fakkaatti naan malti jedhee dubbata. Dubbiin ghaybii dhufnaan achuma galchanii yaa rabbiif. Wa indahu rabbumaa fi galcha. Mafaatihul ghayb ghaybaa beekun beekumsi ghaybaadha waan borii waan eeganaa dhufaa jiru waan eeganaa tahamu beekun rabbumaafi galti laa ya'lamuhaa illaa huu isa malee ka beeku haqiiqamattu hin jiru bar dubbii dubbitti aantee dubbii murtee ergamaan rabbii waan jedhu salawaatu rabbii wasalaamu alayhi inna allaha indahu ilmu saa'a beekumsi waa guyyaa qiyaamaan taate beekuun rabbumaafi galti. Wayunazzilu al-ghaytha roobas wayta inni roobu waan garaa keessa jiru beekulleen rabbuma keetif galti. Wamaa tadrii nafsun maadhaa taksibu gadaa lubbuun takkalleen hin baytu waan boru dalaydu. Wamaa tadrii nafsun bi'ayyi ardin tamuut lubbuun takkalleenuu hin baytu guyyaa duutu. Inna Allaha aliimun khabiirun Rabbiin aliimillee khabiirillee aakhira aayata irraa dhumaa suuraa Luqmaan isin hime. Maybe aayata 34ffaa yoo suura Luqmaanuu 34tti hin dhumin. Mammaasaa hin daganne tokko achitti isinii hime. Aayata kana wayita fassaree irraa bahe mammaaysa tokko isinii hime. Inumaa mammaaysa biroollee irratti dabalee hime. Amma isin irraanfattan. Ani ajaa'iba Rabbii kanaatu waan dabarse san bakka dabarse hunda beeka. Wallee sammuu walirra waa yaadatu na fakkaatti. Haji Alii Walee waan jedhe jedhee isin hime. Waa shan beekee waa shan biraa wallaalee jedhe. Waa shan beekee waa shan biraa wallaale. Nama jaalatuu kiyya beekee, ifi jaalatuu kiyya beekee, haga namni sun na jaalatu walii wallaale. Facaafatuu kiyya beekee waan haamadhu walii wallaale. Du'uu kiyya beekee guyyaa du'u wallaale. Guyyaa du'u wallaale. Wahitti ganamfatuu kiyya beekee waan sanirraa galuun kiyya wallaale. Ee, hajaa wahiitiif deemta. Waan hajaa sanirraa amma oofisa wahii yoo dhayte waan galuu walii wallaale. Niitiin tiyya ilma garaa qabaatuu beeke. Niitiin tiyya garaa qabaatuu beeke, waan isiin garaa qabdu walii wallaale. Waan akkam garaa qabdi? Bareedaa, fokkataa, dhiira, dhalaa walii wallaalee jedhe. Abba duuba obaasa san achirratti hime. Ayata amma qara'e kana ka akhira suuraa Luqmaan. Ammas deebi'ee waan jedhu Rabbiin beekumsa kaan keessan kaan naqee, kaan irraan kaan naqe. Waya'lamu, ni beeka Rabbiin, maa fil barri wal bahri, waanuma dachii badhee isii kana keessatti argamee dalagamaa jiru hunda beeka. Wal bahri, waan bahara keessa jiru, bahara keessatti dalagamullee beeka. Beekumsi Rabbii barrii fi bahrii wal gahe. Ammas ni beeka. Wamaa tasquxu min waraqatin, wamaa tasquxu, waa gadin harcaatu, min waraqatin, baalli takkalleenu mukarraa waa gadin harcaatu, illaa ya'lamuhaa, Rabbiin beeku malee. Baala haga lafa bu'e sanii fi ka gogee bu'ee fi ka qilleensi buuse fi baala jiidhaa mukarratti hafee haadhorratti hafe kamtu hedduu ni beeka, hagamtu jiidhaa beeka, hagamtu gogaa jechuu beeka. Walaa habbatin fi zulumaatil ardi, ammas firiin isin facaafattanii garaa dukkana dachii keessa jirtu takkalleenu waa in taane Rabbiin beeku malee. Walaa raxbin, ammas firiin midhaanii jiitun asheetaa timaantima haa tahu, khuduraa adda addaatu haa tahu, midhaan jiidhaa haa tahu, wanni jiituu tahee midhaanirraa argamee khudraa mudratti isin nyaattanii itti jiraattan takkalleenuu waa in taane. Walaa yaabisin, ammas firiin midhaanii gogduun haadharratti gogdee takka aydattanii tuulaa qabdan, takka aydattanii qafoo keessatti, takka boolla keessatti, takka gootara kintaala adda addaatti ol kaayattanii achirraa daakkattanii nyaattan in taane martinuu, illaa fi kitaabi mubiin, lawha al-mahfuuz keessatti barreeffamtee jiraattu malee waa in taane. Adada muka baala irra jiruutin malaykaa hagas takka khalaqee qaba Rabbiin. Malaykaa mukatti wakkalamte jira, ka muka baala irratti hafee fi baala gadi bu'e hisaabdu. Muka kana hundaa ta hisaabdee galmeessite harkaa qabduttu jira. Muka hogguu jennu muka gugurdaa nu agarru kanaa fi mukkeen xixiqqaa saaru. Juma lamattu fedhu maxaaxisa godhi. Fedhu dubbaa godhi. Innilleen muka jedhama. Akkasuma midhaan nu facaafannee nuu bahu akka sadeen kana hunda keessattu malaykaa Rabbiin itti wakkalee jiraatu malee hin taane. Malaykaan sun muka baalarra jiru ka bu'e, muka jiidha fi gogaa ka alatti hafee fi ka namni galfate hunda hisaabanii Rabbal A'laaf galchan. Takka takkaan beekan. Sahaabtichi Rasuulaa tokko waan jedhe: Inna taxta al-ardi thaalitha, dachii sadaffaa tana fi dachii sadaffaa jala, wa fawqa ar-raabi'a, dachii torbaffaa tana gubbaa waan na fakkaatu, dachii sadaffaa fi dachii afraffaa jidduu jechuu seha ni jira, jinnoota tokkottu jira ka achi qubatan. Odoo isaan isinitti mul'atanii silaa badiin gugurdoon argamtu. Ammoo akka jinnoonni sun achii deemanii gara biroo hin dhayne Rabbiin nuura gugurdaa akka amma karaa isbaaltii kanarra ifaan gugurdaan kaayamee jiru kanatti ifaa gugurdaa akkanaa kana kaayan. Ifaa kana bira ammoo qubee gugurdoo takkattu jira. Qubee gugurdoon tuni malaykaa gugurdoo tu qubee tana tiksee biratti wakkalame. Guyyaa lafti bariitu hundayyuu Rabbiin if biraa malaykaa ergee, dhaqaatii qubee gugurdoo san tiksaa, ifaa sanirra tarkaanfatanii akka jinnoonni itti hin geenne, akka banii aadamitti as hin dabarre, takkaa akka qubee san hin tuyne jedhee malaykaa itti erga. Malaykan guyyuu akkasitti itti wal jijjiirtii jedhan. Waan dachii sadaffaati fi dachii afraffaa jiddutti khalaqamee jiru nuu hime hadiisni kun jechu. Amma duuba muka haga tahe dachii tana gubbatti argamee jiru Rabbuma qofattu beeka. Namni tokko beekuu hin danda'u. Hayawaana waan khalaqamee argamee jiru dachii tana gubbatti takkaa amma jiru Allahu a'lam, Rabbi bichattu beeka. Namni tokkolleenuu ka muka gammoojjii hunda beekee waliin gaha jedhu jiraa toloo? Namni muka baddaa xiqqaa fi guddatti ana beeka jedhu jiraa? Hin se'u. Mee amma yoo Ummi Salmaan takka Abu Muraadin takka Abdurrahmaanin lakkaawaa jenneen, atis muka atis muka 100 geessuun ni jabaatti. Takkaa 200 geessuun gaara itti. Namni gariin 1000 geessuttu mala. Namni gariin 500n gahuttu mala. Ee, kun kana, kun kana, kun kana. Ni hadhaawaa, ni mi'aawaa, hin daraaraa, hin daraaruu, midhaan qabaa, midhaan hin qabu, summiidhaa, summii hin qabu, dawaadhaa, dawaa miti. Kan nyaatamuu, kan nyaatamne. Diimaadhaa, adiidhaa, gurraachaa, hin dheerataa, hin gabaabataa, gammoojjiin ba'a, baddaan ba'a. Haga tokko hoo beekan, haga tokko hin beekan. Maaliif? Akkaataa dachiitiin wal dhaba. Akkaataa dachiitiin mukni wal dhaba. Mukni baddaatii fi gammoojjii ka amma Keeniyatii fi ka Itoophiyaa osoo maqaa takka qabu kallari bifni wal jijjiirata. Takkaa mukni sun bifa akkaataa hedduutti baha. Amma qamadiin gosa hedduu qabdi. Boqqoolloon gosa hedduu qabdi. Akkas ta'uu mala. Eenyuma duuba namni waan kana hunda beekee waliin gahuu danda'u hin jiru. Ammoo abbaa keenya Aadam wa'allama Aadama al-asmaa'a kullaha. Waan maqaa ta'e hundaa Rabbiin Aadam ni barsiise. Dhugatti ilmiin takkittiin sun gaha. Mee asuma haa deebinu, haa gabaabsinu. Humna 360 qabna nuti. Mee humna tee tana lakkaawi yoo amma jenne hagam lakkaa'uu dandeetta? Ciqilee, irree, quba, qubbeen kee kana humna isaa kana ka akkana jajallatu kana mee adda baasi yoo jedhan adda baasuu hin dandeettu. Amma fakkeenyaaf rifeensa, qeensa, miila, harka, mudhii, garaa, dugda, ija, gurra akkana yoo lakkoofne 50n gahuun keenya in malti. Ammoo wanni barbaachisu 360. Mee itti yaadaa, humnuma teessan sanuu barreessaa naa ergaa yoo dandeettan. Ta mukaa isiinuu guddoodha, mukni Rabbi bichattu beeka. Mukaa fi hayawaana kana Rabbi bichattu beeka. Haga kalaqee fi maqaa isaanii ka waliin gahuu danda'elleen Rabbuma. Ammoo duuba Rabbi biratti Lawhal Mahfuuz keessatti barraawee jiraatu malee takkallee nu hin taaneedha. Wahuwa alladhii yatawaffaakum billayli, Rabbiin isa halkan isin ajjeesu. Akkam raftanii jechuu? Halkan namni rafe akka nama du'eeti. Hirribni obboleessa du'aati jetti Oromoon. Waan namni isin dalagutti jiru takkallee irraa quban qabu. Aya. Wahuwa alladhii yatawaffaakum billayli. Rabbiin isa halkan isin ajjeesu du'a xiqqoo. Waya'lamu maa jarahtum binnahaari. Ammas beeku waan isin guyyaa hojjattan. Summa yab'asukum fiihi. Eegasii Rabbiin isin kaasa guyyaa keessa lafaa kaatanii dalagaaf bobba'attan. Wanni isin kaasufi liyuqdaa ajalun musammaa, akka isin guuttattaniif du'a dhugaa ta haqiiqaa sani, qaxaroo beekkamtuu ta du'aa ta nuti azala keessan itti barreessine san, takkaa azalli keessan itti barraawe san haa guuttattaniif jecha. Du'a takka xiqqoo halkuu ni duutan. Duuti guddittiin ammoo in dhufti. Wahuwa alladhii yatawaffaakum billayli. Rabbiin isa halkan isin ajjeesu waytaa isin raftan ruuhin isin keessaa bobbaatee dabarte. Ma'anaan kanaa ruuhin ni jirti, nafsiyyaan waa beeytu bobbaatee dabarte. Waya'lamu maa jarahtum binnahaari. Ammas ni beeka waan isin guyyaa hojjattan. Summa yab'asukum fiihi, eegasii Rabbiin isin kaasa aduu guyyaa keessa yoo lafti bariite lafaa kaatanii bobbaa deemtan du'a sanirraa. Wanni Rabbiin isin kaasufi guyyaa liyuqdaa ajalun musammaa, akka qaxaroon beekamtuu takka guuttattaniif jecha. Luqmaan Al-Hakiim ilma isaa gorseeti, maqaa ilma isaa sanis dubbannee jirra suuraa Luqmaan keessatti yoo yaadattan, garuu hin beeynu. Gorsee waan jedheen: yaa ilma koo, yoo du'a shakkite mee halkan sadihii afur, guyyaa sadihii afur kan rafne deemi. Yoo boodatti hirriibni si qabe, torbaanittuu guyyaa sadii afurittuu, waan ati amanuu qabdu akka duutu. Yoo eega du'ee kan kaafamu ka jettu taate, mee guyyaa sadihii afur walitti dhaabii rafi. Yoo hirriiba sanirraa kaate, qabrii keessallee du'arraa ni kaafama jechuu akkasitti amanii jedheen. Summa ilayhi marji'ukum, eegasii Rabbiin gama isaa isin deebisa. Qabrii keessaa isin kaasee dirree ma'shariif. Summa yunabbi'ukum, eega sanii isiniifi odeessa. Bimaa kuntum ta'maluun, waan duraan hojjattan takka takkaan isinii hima. Yunabba'ul insaanu yawma idhin bimaa qaddama wa akhkhar. Ilma namaa hundaa Rabbiin malaykaa itti wakkale, waytaa inni rafu ruuhii keessaa fuudha, itti deebisa waytaa inni lafaa ka'u. Waytaa ganamuu itti deebisa. Yoo Rabbiin ammoo achiin hambisi jechuu halkan keessaa fuudhe, takkaa wayta inni rafu keessaa fuudhe hambis, if biratti hin deebisin jechuu hayyameefi, achumaan hambisa, namtichi du'aa taha. Yoo nuti in kaafna jennu namtichi hin ka'u, qaata du'e jechu. Halkuu waytaa nuti rafnu malaykaa ruuhii teenya nu keessaa fuutu, ta ammoo asumaan dhaabbattu, numa biraan dhaabbattu, Rabbiin nutti wakkalee jira. Aayanni nu qaraane kun akka ayata suuraa Zumar keessatti qaraaneeti. Allahu yatawaffa al-anfusa hiina mawtihaa wallatii lam tamut fi manaamihaa fayumsiku allatii qadaa alayha al-mawta wa yursilu al-ukhraa ila ajalin musammaa inna fi dhalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Bari Rabbiin halkan waytaa isin raftan fi guyyaa waytaa isin bobbaatanis ni beeka bar Rabbiin waa hundayyuu. Jiruu teessanii fi du'a teessan beeka. Wani takka ta Rabbi jalaa dhokate hin jiru. Sawaa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin billayli wa saaribun binnahaar. Akkuma Rabbiin nu jedhe. وهو القاهر فوق عباده، Rabbiin gabroota isaa dirqaadha bar. In dirqa Rabbiin waan fedhetti sabab fawqa cibaadi isaanii ol jira, amri itti qaba, isattu akka fedhe godha, isattu khalaqatee. Wayursilu alaykum hafazatan, bar Rabbiin malaykaa isini gadhiisee isin keessa oolti, malaykaan sun ammoo hafazatan isin tiksiti, akka lama lachuttuu hamturrallee isin tiksiti, akkasuma khayri fi sharrii teessan barreessitee tiksitee galmetti galchiti. Akkuma Rabbiinu jedhu, lahu mu'aqqibaatun min bayni yadayhi wala min khalfihi yaxfazuunahu min amrillah, lahu mu'aqqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfazuunahu min amrillah. Fasarree jira suuraa Ra'dii keessatti. Yaxfazuunahu bi amrillah, min amrillah jechuutti fassarre achitti. Wa inna alaykum lahaafiziin kiraaman kaatibiin ya'lamuuna maa taf'aluun. Malaykaa isin tiksituttu isin wajji jiraa bar. Warra ulfaatoo kabajamoo waan isin hojjettan ni beekanii jedha. Akkasuma suuraa Qaaf keessatti, maa yalfidhu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid. Ayata utaalee. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Maleeykawwan sun tiksituu ta guyyaa asraa fi asraa buutu taatee, ta subiirra buutu taatee, ta ammoo nutti wakkalamtee uumaa keenyarraa gaafa nu kalaqamnerraa nu hordoftu taatee, maleykaa khayrii fi sharrii teenna hordoftu taatee, akkuma Rabbiinu suuraa wassamaa'i waxxaariq jalqabatti jedhu, bismillaahi arrahmaani arrahiim, wassamaa'i waxxaariq, wamaa adraaka maxxaariq. An-Najmu Ath-Thaqib, in kullu nafsin lammaa alayhaa hafiz. In kullu nafsin, ay maa kullu nafsin, akka mara fassarree jira. Achi deebi'aa laala akka itti fassara. Gaafa san maraatuu isintti fakkaatti. Wayitaan akkasitti fassaree isin garsiisu. In kullu nafsin takka waan haasawa jaaladhu wayii isintti fakkaatti. Sululaa wayii nama haasawa guddatu sululaa jedhanii afaan Oromootti. Akkas isintti fakkaatti. No, an Qur'aana Rabbii bareechisuuf jecha akkasitti haasawe. Akka ammallee isinii waa galuuf jecha. Malee daddarbee daddarbee bira dabruu hin danda'a. Haya, in kullu nafsin lamma alayhaa hafiz. Maleykaa 12llee, 8llee, 4llee, 2llee jedhan jennee himne achitti. Irra caalan ammoo jecha san keessaa 4 jennee dubbanne, 2 guyyaa tiksitii, 2 halkan tiksitii, sa'a jaha jahan addaan hiratanii jenne. Ganamarraa subirraa haga sa'a 6 maleykaa tokko, achirraa haga maghribaa maleykaa tokko, maghribarraa haga halkan sa'a 6 maleykaa tokko, sa'a jaharraa haga sa'a 12 ganamaa maleykaa tokko. Afran kanatu namtichatti wal dabree tiksa. Kuni warra khayri fi sharrii tiksu tahee, lakkii warra namticha kana jala oolee hamturraa tiksu tahee jennee fassarre. Warri ammoo 8 jedhe 2 sa'a 6, 2 sa'a 6, 2 sa'a 6, jaha bakka afuriiti. Guyyatti 4, halkanitti 4 ta'a. Akkas hogguu jenne jecha Rabbiitiin wal gala. Lamii asirra tetteetu ganama sa'a 12 irraa ilaa haga guyyaa sa'a jahaatti jechu maleykicha raqiibi fi atiid jedhamu ka khayrii fi sharrii barreessuttu waliin jira. Sa'a 6 geennan ammas 2 ta akkasii ka khayrii fi sharrii barreessituttu wal itti dabra. Ammas maghriba geennan 2 ta akkasii itti dabra khayrii fi sharrii barreessitu. Ammas halkan sa'a 6 geennan akkasitti 2 ta akkasii itti dabarti. Hogguu san 8 ta'a. Yoo ammoo tikatti deebine, isa tiksutti deebine, tokkottu sa'a 6 tiksa, tokkolleen sa'a 6, tokkolleen sa'a 6, tokkolleen sa'a 6, sa'a 4 jenna. Hogguu kana warri 12 jedhu sirrii argate. Sabab saddeettantuu warra khayrii fi sharrii barreessu, afrantu warra gartee isa tiksuuf jala deemu jechuu tahe. Agartee? Hada min fadli Rabbii. 12 warri jedhalleen akkasitti sirrii gale. Hattaa idaa ja'a ahadakumul mawtu maal gochaa dheeressinaami lafzi itti aantu dabarsina dabarra waan jedhu Rabbiin maleykan akkasitti isin jala oolanii isin tiksan haga jiruu teessanii ammoo waa heddurraa isin tiksanii garuu du'a jalaa isin baasuu hin danda'anii yaa maleyka sun. Hattaa idaa ja'a ahadakumul mawtu wayta tokkoo keessan duuti itti dhufte, tawaffathu rusulunaa ergamtoonni teenna ni ajjeesan jala deemanii, wahum laa yufarrixuuna abadan abadan jalaa bahuu hin danda'aniyya. Haya, yoo ma'naa biroo deebinee fassarre hoo? Egaa Rabbitu nu barsiise akka itti fassarru. Yoo fassarre, wayursilu alaykum hafaza maleykaa isini gadhiifne ta isin jala deemtee isin tiksitu, goda isin seentan hunda isin jala seenti. Ameerikaa ati jiraattu Ameerikaa dhayti, Kanadaa ati jiraattu Kanadaa dhayti. Maleykan sun Araba ati jiraattu Araba, biyya deebitu biyya si wajji deebiti. Bakkuma ati deemte, goda ati seente, bishaan ati lixxe, dukkana ati seente, ifaa ati deemte keessa gaandidduma teeti. Gaandidduun tee si jalaa hafti? Si jalaa nafti. Akkuma gaandidduu teetitti maleykaa sitti marra'amtee si jala deemtu, isin jala deemtu, isini gad dhiifne. Mee akkamitti du'a jalaa baatan? Maleykan tun si jala deemti, du'a tee tana, ruuhii tee tana fuudhuf jecha si jala deemti. Gaafuma nu keessaa fuudhi jennuun qufa eeydi. Si jala deemanii si tiksan maleykan tun. Ruuhii matee tana fuudhuuf. Amma quba hin qabnu nuti. Nu jala jirti maleykan ruuhii nurraa fuutu. Nu jala deemuutti jirti. Nu tiksuuf jecha. Sa'atii ruuhii keessaa nu fuun san eeggatuuf jecha numa jala yaa'utti jiran. Nuti hin baynu. Amma osoo maleykan tun nu tiksitee gaa ruuhii nu keessaa fuudhuuf jecha, akka amma hattuun si gaaddee gartee hattuun simaa makiinan deemmatu kana takkaa simaa maalii ta'u kana gaaddee si jala deemti. Si jala deemtee, si jala deemtee, karra ati seente si jala seentee si aati. Takka yeroo jaan si argattetti jechuudha. Yeroo isii mijjaawetti. Amma maleeykawwan tun maleeykawwan ruuhii fuutu jechuu ta'a. Warra Azraa'ilii wajjiin dalagu. Si jala deeman, bakka ati dhayxetti si jala deeman. Osoo si jala deeman, si jala deeman, haya duuti isaa geette hogguu jedhin, hattaa idhaa jaa ahadakumul mawtu, tokkoo keessan yoo azalli du'aa itti dhufte, tawaffatuhu rusulunaa, ergamtoonni keenna kan isini gad dhiifne sun isin ajjeesanii ruuhii isin keessaa fuudhan, wahum laa yufarrixuun, baniin aadam ammoo jalaa bahuu ima hin dandeenne teessanii takka jalaa bahuu hin danda'an. Jibriil Azraa'ilii wajjin jam'aa dila tokkotu wajji dalaga, warra ruuhii mu'minaa fuudhu fi warra ruuhii kaafiraa fuudhu. Amma duuba isaan kun galmee dabarsaafii deema. Inni warra gartee baha lafaatti, dhiha lafaatti, kaaba lafaatti, kibba lafaatti hidhaa qabu jira. Warra gartee Neeroobitti hidhaa qabu jira. Warra gartee wakkalame jechuun warra Atsabatti hidhame. Akkasumatti warra gartee waliigalatti gaafatamaa Keeniyaatti tokko, baha Afrikaa kanatti tokko, san jalatti wal jala dhufan haga area atti naannootti addaan qoodamanitti jechuudha. Yoo inni bakka biroo dhaqe, galmee san dabarsaniif warra kaaniif, namni sun achi dhaqee jechuu achi dabarsan, akkuma amma galmeen ta'e bakka ati jirtu irraa bakka biroo dabartu sanitti gamas erganiif. Amma warri kun Azraa'il baati baatiin isa amata amataan isaa dabarsan, warra du'u kana halkan Lailatul Qadrii dabarsaniif Azraa'iliif. Azraa'il bakka inni qubatu baynee jirra. Du'a namaa akka inni itti beekullee dubbannee jirra. Eessatti? Suura لا أقسم بيوم القيامة illee dubbanne, ammoo bal'ifnee aakhira إذا وقعت الواقعة dubbannee jirra. Akkaataa wayitaa namni itti du'u san. Amma duuba innis warra isa wajjin dalagu kanaa dabarsaa deema. Warra Chaayinaa jiru Chaayinatti, warra Israa'eelaa akkas addaaniira. Adadaan duuba akka namni gartee warri flight baasu kun akkuma flight wal dura jiru kanaan isaan illee flight nama du'ee kan akkasitti wal dura qopheessaa baasan jechuudha. Amma odoma akkanatti oofan tartaan gahame, wayita tartaan nama kanaa gahe, qaata namticha qabdee harkifti ruuhii keessa harkisanii, faanarraa eegalanii, jilbaan gahanii, mudhiin gahanii, qomaan gahanii, wayita isaan sakraa kokkeen gahan, ruuhiin keessa bahuu fi dadhabde, Azraa'il dhufee keessa foroq gadi godha. Isa keessaa baasa, jarri keessaa baasuu hin dandeettu, ni harkifti qofa. Isa keessaa fuudhee, isa keessaa fuudhe, maleekaa jala deemtu jira, amma ta'u waliin haddarte. Warra khayrii taatu achi, warra sharrii taatu achi, akkas dabarsa jechuudha. Duuba jalaa bahuu hin dandeettanii, agar hedduun isiintu akkallee isa deemti. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق، eegasii ni deeffaman, gama Allaha isaanii deeffaman du'anii. Rabbiin Allaha ta'e sun mawlaa isaanii ka haqaati. Amrii isaanii ka haqiiqatti harkaa qabu, haqaa ka harkaa qabu isuma, ka biroo ka haqaan amri isaanii harkaa qabu hin jiru. Jiruu fi du'attillee. ألا dhagahaa، له الحكم murtiin ka isaati, isumattu hukmii qaba. وهو أسرع الحاسبين Rabbiin irra daddafaa warra nama herregee waa gaafatuuti. وهو سريع الحساب waa xiqqotti hisaaba hunda addaan galcha. قل jedhi yaa Muhammad, maanaan kana mee akkam ta'uu heddan yoo amma diddanii akkana deemtan, gama keenya deeffamtan, nu dura dhaabbattan, namni daanyan kootinaa maxkamaa dhaabbatu abbaan xaddachaa Rabbi, ammoo daddafitti galmee fi ragaa hunda si dura dhiyeessa, akkami jalaa bahuu dandeetta jechuudha. قل jedhi yaa Muhammad، من ينجيكم mee eenyumattu nagaya isin baasa jedhiin, من ظلمات البر والبحر yoo dachii keessa osoo deemtan isin dukkanooftee karaa wallaaltanii dhabamtan, eenyuttu cinqaa dukkanaatii fi karaa baduu sanirraa nagaya isin baasee karatti isin deebisa? Ammas bahararra deemtanii, doontii yaabbattanii, markaba yaabbattanii dukkana bahara keessa deemtan, eenyuma namni? Ifaa yookaan dachii badhee gogdutti isin baasu eennuma jedhii mee gaafadhu. Duuba yoo rakkoon isin qabatte takkaa barrirratti takkaa bahritti isin mudatte, tad'uunahu, Rabbi kadhattanii bar isuma kadhattan, tadarru'an wa khufya, tadarru'an sagalee gaqqabattanii, wa khufya ma'anaa sagalee ol fudhattanii sagalee gaqqabattanii, tadarru'an amala keessan gadi qabdanii ammoo sagalee ol qabattanii yaa Rabbi yaa Rabbi jettanii akka jirtaniin makiinaa keessaa takkaa markaba keessaa iyyitan, wa khufya suuta keessatti isin hundinuu yaa Rabbi tokkuma as keessaa na baasi jettanii hasaastanii if keessattillee haasoftanii kadhattan. Waan jettan: la'in anjaanaa min haadhihi, yoo Rabbiin rakkoo nuti amma keessa jirru kana keessaa nu baase, takkittima lanakuunanna mina shaakiriin, wallaahi warra galata Rabbii galchurraahi taanaa jettanii nu kadhattan. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه قل جد يا محمد الله ربمت ينجيكم منها، rakkoo amma taraa kana isin mudatte, takkaa barritti takkaa bahritti isin mudatte kana, isuma ka keessaa isin baasu. Akkasuma ومن كل كرب, rakkoo cinqa hattaa intala garaa qabdu ta yaa Rabbi ni hooffalamoo in hooffalu jettee muddamaa bultu, isillee nama liqiin irra jiru cinqatti ka jiru, nama namni irraa dhukkubsate, nama duniyaa nagada wahii deemee karaa kana badaa muramo moo karaa kanatti na qabanii hattuun yookaan shiftaan yookaan mootummaan na zarafti jedhee cinqamaa cinqaa keessa seenu, eenyu ka keessaa baasu? Allahuma. Cinqaa amma isin seentan kanaa fi cinqama hundayyuu ka keessaa isin baasu Allahuma. Thumma antum tushrikuun, eega sanii duuba isin Rabbitti shirkii gootanii waan duraan jettan san irraanfattan. Qul jedhi yaa Muhammad: huwa alqaadir, bari Rabbiin dandahaadhaa bar, alaa an yab'atha alaykum cadaaban min fawqikum, eega dachii badhetti baatanii shirkitti deebitaniifuu waan nu jalaa baatan wahii isinitti hin fakkaatin. Sabab bar Rabbiin qaadir dandaha. Maqaa Rabbii 12n qaafin eegalu: qaadir, qadiir, qaahir, qahhaar, qudduus, qadiim, qayyuum, qaa'im, qaabid. Akkas akkasumatti oofadhu. Haya, 12 qaadii fa'a 12 jennee suuraa Gaafir keessatti lakkoofne, suurama kana keessatti illee isinii hime. Duuba jedhi: huwa alqaadiru, Rabbiin dandahaadha jedhi, alaa an yab'atha alaykum cadaaban min fawqikum, osoo isin deemutti jirtanuu adaaba isin gubbaa isinitti buusuu dandahaadha, wa min tahti arjulikum, odoo isin deemutti jirtanuu dachii teessan jalaa isini buusee dachii isiniin gadi kutuu dandahaadha, aw yalbisakum shiya'aa, takka isinii kana walitti isin deebisee gosa gosaan wal loltanii, wayudhiiqa ba'dakum, garii keessan dhandhamsiisuu, ba'sa ba'din, musiibaa yookan lola yookan waraana garii keessanii dhandhamsiisee. Ma'anaan kana isin walitti isin deebisee wali garagaltanii gosummaan, biyyummaan, amantii wal loltanii wal fixxanii hidhannoo walitti hiikkattanii. Wal dirtanii wal fixxanii gandaa wal godaansisu, wal isin godaansisu Rabbiin dandahaadhaa bariya. Wayta aayanni kun buute ergamaan Rabbii duuba ni qara'e. Rabbii isaa kadhate, Yaa Rabbi, ummata kiyya adaaba gubbarraa gad itti hin roobsin jedhee kadhate. Na'am, yaa Muhammad argadhu, ummata kee adaaba sirraa itti hin roobsinu. Yaa Rabbi, ummata kiyya Fatush, laa mucaa bakka hin taa'u ka'e. Kootu. Maal eegalee kootu? Wa meeshaa ta'e dura sitti fardiidha. Ajaa'iba. Haya, yaa Rabbi, adaaba kee dachii itti buuftee dachii narraa ittiin hin kutin ummata kiyya jennaanin, haya yaa Muhammad argadhu jedheen jennaanin, ammas yaa Rabbi, ummata kiyya narraa walitti deebiftee harka isaaniitiin wal narraa hin duguugsisin. Kana didee jira, sirraan qeebaluu jeen jennaanin, yaa Rabbi, tuni gaa laaftuudha jedhe. Sila adaaba Rabbi itti buuse bakka takkatti fixa, dachii isaanin kutee meeqaa meeqa fixa yoo dachiin sochootu. Ammoo yaa Rabbi, wal lolli isaan wal lolanii wal fixan kun, tun sanyii wal hin gabaabsitu, tuni xiqqoodha, eega tanumaa naa dhiiftee. Aya. Unzur, mee laali yaa Muhammad, kayfa nusarrifu al-aayaati la'allahum yafqahuun. Akkaataa nuti aayata keenna itti addaan babbaafnu mee laali. La'allahum yafqahuuna, akka isaani waa fahamaniif jecha. Wakazzaba bihi qawmuka, ni kijibsiisa qur'aana kana. Wakazzaba, ni kijibsiisa, bihi, qur'aana kana, qawmuka, ormi kee Qurayshi Makkaa kun. Wahuwa alhaqqu, haala inni ammoo Rabbi biraa bu'uun isaa haqa taheen. Qul, jedhi yaa Muhammad, lastu alaykum biwakiil, ani isin dirqisiisaa tokkoo miti, ani isin jala deemee ka isin tiksuu miti. Fadhakkir innamaa anta mudhakkir lasta alayhim bimusayxir. Ani ka isin dirqisiisee dirqiin isin fudhachiisu miti. Ani bari itti geessumattu narra jira. Ka isin gaafatu Allaahumaa bari. Akkana jechuun akka jecha Rabbiiti. Waqul haqqu min rabbikum faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur. Likulli naba'in mustaqarru wa sawfa ta'lamuun. Namni tokko nama gartee waa haasawu, yeroo haasawa san tolchuu fedhu waan jedhu, likulli naba'in mustaqarrun, waan nuti amma himne kana isii argamtee raggaatuu taatu arguuf jirtanii. Ardha beekullee baattan, wasawfa ta'lamuuna, ganaa beekuuf jirtanii jedha. Akka mammaayisaa godhee amma duuba Rabbiin waan jedhu, likulli naba'in mustaqarrun. Bas. Likulli naba'in mustaqarrun, oduu Qur'aana keessatti nu himnu kana hundaafuu bari mustaqarrun, argamiisattu jiraa bar. Takka ta dhugaa hin tahin hin jirtu, martuu argamumaafi jirtii bar. Wasawfa ta'lamuun, ganaa beekuuf jirtan ammoo isin. Likulli ajalin kitaab, waa hundaa barreessinee jirra. Wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hiin. Obo. Haya, likulli naba'in mustaqarrun. Likulli naba'in mustaqarru wa sawfa ta'lamuun. Likulli naba'in mustaqarrun. Oduu hunda Qur'aana keessatti himamu kana ni raggaatii argamuufi jirti. Wasawfa ta'lamuun, isin ammoo ganaa beekuuf jirtanii bariyya. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا، وإذا رأيت، yoo agarte yaa Muhammad، الذين يخوضون في آياتنا، warra aayata keennatti seenu kana, qishnaa itti godhee itti taphatu kana yoo agarte، فأعرض عنهم، irraa garagali, wajjin seenin, takkaa majlisa san hin taa'in, irraa garagali. حتى يخوضوا في حديث غيره، haga isaan haasawa san jijjiiranii haasawa birootti seenanitti. وإما ينسينك الشيطان، yoo shayxaanni ammoo si irraanfachiisee wajji teette, eegasii if yaadatte، فلا تقعد، wajjin taa'in، بعد الذكرى، eega if yaadattee haalli isaan irra jiran kun badaadha, Rabbi nu dhoowwe, waan amantii teenna waqqasu jechuu agarte, wajjin taa'in eega if yaadatte. مع القوم الظالمين، orma zaalimaati wajjin teettee wajjin haasawin, waan irraanfitii fi waan itti dirqaman Rabbiin irra nuu dabree jira. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء، وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء، warra Rabbii isaanii sodaaturra dilii wahii hin jiru. Waan ummanni sun dalagutti jiru isaan ka itti gaafatamanii miti. Ee, yooma jibbanii biraa deeman, humna itti dhaban, warra Rabbii isaanii sodaatu dilii wahii irra hin jiru. من حسابهم من شيء، warra san gaafatuun yookaan dilii isaanii gocha isaanirraa homaa wanni takka ta isaan ilaalu hin jiru. Maanaan eega ati irraa fagaatte si homaa wanni takka ta si gaafatan hin jiru jechuudha. Warri gaafatamoon warra waa haasawutti jiru sanii bar. ولكن ذكرى، garuu wanni isinirra jiru haga dandeettan gorsuu, akkanaa miti, kitaaba Rabbii kana akkana hin tahinaa jettanii irra dhaabbattanii gorsuu wanni isinirra jiru. لعلهم يتقون، akka isaan Rabbii isaanii sodaataniif. ولكن ذكرى، wanni isinirra jiru gorsuudha isaan san. لعلهم يتقون، maybe waan isin himtaniif kanaan, waan isin isaanii himtan kana ka gartee isaan fayyadee sodaan Rabbii isaanii argamtuun tahuun ni malti. Akkas isin taha takka. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء، wajjin taa'inaa biraa ka'aa isin jenne, yoo ammoo irraanfattanii wajji teettan eega fi yaadattanii biran taa'inaa orma zaalimaa isiniin jenne, warra Rabbii isaanii sodaatu homaa isaan irra hin jiru waan isaan balleessan kana itti gaafatamuun. Garuu wanni nuti akkana jenneef zikraa, isin yaadachiisumaafi, akka isin yoo isaan akka san tahan jibbitanii biraa kaatanumaafi isiniin jenne. Wanni nu isiniin jenneef isin yaadachiisufi, wanni ammoo barbaanne لعلهم يتقون، akka isaan Rabbi sodaatan. Ma'anaa duraa santu bareeda. Ee, yooma isaan ta'anii ifirraa jettanillee badiin isinirra hin jiru, warri waa ta'utti jiru isaani. Garuu isin wanni isinirra jiru haga dandeettan gorsu, akka isaan Rabbi sodaataniif. Ammoo jechi kun shaaramaadha. Suuraan tun suuraa Makkaati. Suuraa Nisaa keessatti وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم. Yoo wajji teettanii firraa wajji kokkofaltan isaanii akka san ta'u, jibbitanii biraa ka'uu baattanii, takkaa loltanii biraa ka'uu baattanii, takkaa balaaleffattanii biraa deemuu baattan, firraa wajji tetteettan, isinilleen akkuma isaaniitii jedhe. Santu tana shaare fakkaatti. Wadhari alladhiina ittakhadhuu diinahum la'iban wa lahwa. Wadhari, itti dhiisi, itti lakkisi. Alladhiina, isaanowwan, ittakhadhuu, godhate, diinahum, diin isaanii, la'iban, tapha, walahwan, bashannana godhatee, ifirraa qishnaa godhatanii, ifirraa akkuma lubbuun isaanii feete ta'anii, akkuma fedhan ta'an. Ara'ayta man ittakhadha ilaahahu hawaahu afa anta takuunu alayhi wakiila. Wagharratuhum alhayaatu dunyaa, jiruun addunyaa ta keessa jiran tun isaanii mistee, isaanii toltee, mijjoofte fi isaan dayde. Wagharratuhum, isaan dayde, alhayaatu dunyaa, jiruun addunyaa ilmaan keessa horanii mijjoofte fi khayrii taanii jiruu taanii taan keessatti dasii argatanii, manneen babbareedaa, qabeenna, yaabbii, waa hunda argatanii, waanuma akka wayyoo qaban kun wayyoma wayyoo ta aakhiraa sanillee itti fakkaatte, takka aakhiraanuu hin jirtu jedhanii, jiruunuu tanuma jedhanii akka fedhan ta'an kun, jiruun addunyaa isaan dayde kana lakkisii ifirraa dhiisi, itti hin qixxaawin. Wadhakkir bihi, wadhakkir, gorsi, bihi, qur'aana kanaan. Wadhakkir bilqur'aani man yakhaafu wa'iid, wadhakkir bilqur'aani man yakhaafu wa'iid, akka Rabbiin jedhu. Wadhakkir, gorsi, bihi, qur'aana kanaan, an tubsala nafsun, allaa tubsala nafsun bimaa kasabat, takka qabla an tubsala nafsun, odoo lubbuun takka hin qabamneen duratti, tubsal, hin qabamne, takka jazaa hin galfamne, odoo hin qabamne, an tubsala, allaa tubsala, odoo hin qabamne jechuudha. Yubayyinu Allahu lakum an tadillu. Waan kana fakkaata Quraana keessatti hima isin garsiisa. Akkam isinii godha. Odoo hin qabamneen duratti lubbuun takka, bimaa kasabat, waan isiin dalaydeen. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Lubbuun hundinuu waanuma dalaydeen qabamtiya. Ayata sodaachiftu. Ka nama kabalaasellee hin dhiifne waan qabamtiini. Ka shilingii takkaatellee. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina illaa ashaabal yamiin. Gammachuu jechi boodaa kun, jechi duraa sun sodaachisaa. Quraan akkas takka bartanii addaan kaa'u. Lubbuun hundi waan dalaydeen ni qabamti. Sodaachiftuumi? Illaa ashaabal yamiin. Warra harka mirgaatiin kitaaba kenname malee. Fi jannaatin yatasaaluun. Ammas suuraa Wasaffaati keessatti maal qaraane? Wamaa tujzawna illaa maa kuntum ta'maluun. Waan dalaydan malee ammana waan biroo galata maal galfamtan? Hamtuu hamtuun galchina jedheeti. Illaa ibaadallahi al-mukhlasiin. Warra gabrootan Rabbii ka Rabbii qulqulleesse malee. Ulaa'ika lahum rizqun ma'luum jedheeti faaruu yookaan ni'maa isaanii gad lakkaawa. Suuraa Maryam keessattis bara akkasan qaraane. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. Qaqqab goonee qabnu malee abadan iman dhiifneya. Sun Rabbii keeti irratti ibidda jahannamirra fidamu malee nam tokko hin oolleya. Biyya jabdu. Kaana alaa rabbika hatman maqdiya. Sun Rabbii keeti irratti murtii murtooftuu takkaaya. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. Akkasii keessa baase. Eegasii warra Rabbi sodaatu nagaya baafnaa, gad ibsuu jaatti irra dabraniya. Tun ammoo kajeelchiftuu warra mu'mintootatiif. Amma duba. Odoo lubbuun takka hin qabamneen duratti mee Qur'aana kanaan sodaachisii gorsi. Osoo lubbuun takka hin qabamneen duratti takka sodaachisi, guyyaa lubbuun takka qabamtu waan duraan dalaydeen. Laysa lahaa min duunillaahi waliyyun walaa shafiicun. Rabbii achitti lubbuun sun hin argattu nama guyyaa san amrii isii harkaa qabuu fi nama magantaa wahii dubbatuuf hin jiru. Yawmun laa bay'un fiihi walaa khullatun walaa shafaa'atun. Akkuma Rabbiinu jedhe. Wa in ta'dil kulla adlin, odoo haga dandeettu gubboo kennitellee, kulla adlin, maruma gubboo kennatuu, wa in ta'dil, odoo malaamaltummallee dalayde, kulla adlin, haguma yookan maruma malaammala malaammaltummaa dalagatuu, haguma dandeettu takka gubboo osoo kennitee, na gadhiisaa jettee, qabeenna kana hunda fudhadhaa na gadhiisaa jettellee, laa yu'khadh minhaa, irraa hin qeebalamuu bar, irraa hin fudhamuu bar. Akkuma Rabbiinuu jedhu: inna alladhiina kafaruu wa maatuu wa hum kuffaarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahabaa. Osoo dachii tana guutuu ziqaya guutanii abadan ibidda jahannamirraa nu baasi yoo jedhan irraa hin qeeballuya. Waan sanirra gabaabaa Rabbiin barbaade tawxiida qofa hin didan. Allahumma najjina. Aamannaa bika wa birasuulika wa bikitaabika. Ulaa'ika alladhiina ubsiluu bimaa kasabuu. Isaanowwan jazaa galfaman takkaa qabaman waan duraan dalagan, shirkii hamtuu gugurdoo dalagan saniin qabaman sani ni jira isaanif. Lahum sharaabun min hamiimin, isaanif ni jira, sharaabun, dhugaatii, min hamiimin, bishaan ow'aa taheettu isaanif jira yoo dheebuu isaan himatan. Ammas wa adhaabun aliimun, adhaaba laalessaa tahettu isaanif jira, bimaa kaanuu yakfuruuna, waani tokkochummaa Rabbiitti takkaa Qur'aanatti takkaa ergamtootatti kafaranii jiraniif jecha. Qul, jedhi yaa Muhammad, anad'uu min duunillaah, sa mee isiniin kuni waan Rabbii gadiitti gabbaruutti nu yaamtanii isaanin jedhi. Isaan kanattu awaamotii Makkaattu nabi Muhammadii fi warra Islaamatiin waan jedhaniin, karaa itti jirtan kana dhiisaa, karaa keenna kana hordofaa. Takkaa orma mu'minaatiin waan je'aniin, nabi Muhammad jala deemuu dhiisaa, karaa keenna kana kama irra dhalattan, kama akaakayyuu abaabayyuu keessan kana irratti agartanii irra jiraachuu turtan kana, karaa kana hordofaa, karaa namticha kanaa kana dhiisaa je'aniin. Waan jettu yaa Muhammad jedhi, anad'uu, sa mee nu yaamtanii yaa amba kaafirtoota awaamaa kana, min duunillaah, waan Rabbii gadii nuti gabbarutti nu yaamtanii, maa laa yanfa'unaa, waan nuti yoo haga feene gabbarres homaa bu'aa tokko nuu hin finne, walaa yadurrunaa, waan yoo nuti gabbaruu baannes homaa waan takka nun goone, waan akkasii mukuma isin harka keessaniin boccan takkaa bocattan sanitti nuti. Gabbaruun nu yaamtanii. Wanuraddu alaa a'qaabina, akka nuti if booda deebinu. Wanuraddu, akka nu deeffamnu if booda, takka akka nuti if booda deebinee karaa keessan qabannutti nu yaamtanii. Ba'da idh hadaana Allah, eega duraan Rabbiin nu qajeelchee jiruun amantii islaamummatti. Kalladhi istahawathu shayaaxiinu fil ardi, yoo amantii islaamaa karaa haqaa kana yookan da'waa nabi Muhammad kana dhiifnee biraa deemnee karaa keessan kana qabannee isin jala deemne, banu nuti fakkiin keenna akka nama istahawathu shayaaxiinu, shayxaannotiin isa hayyifattee isaan deemmattuuti, fil ardi, dachii keessa hayyifattee deemtuun, hayroona, dhama'ee haala jiruun. Namni sun dhama'eetuma ifirraa gara arge jala deemu, jinniin dhamaaftee. Lahu ashaabun yad'uuna. Isa saniif ni jira karaa saniif jam'aa isa yaamuttu jira. Lahu, nama saniif jechu, nama dhama'ee deemu saniif ni jira ashaabun, jam'aa tokkottu jira, yad'uunahu, ka isa yaaman, koottu je'anii, ilal hudaa, gama qajeelluma nu irra jiruu, ilal huda'tinaa, gama qajeelluma nu irra jirruu kanatti, i'tinaa, koottu je'anii yaamanii kanatti akkasi jala deemna. Ma'anaan kanaa fakkii nama eega duraan Rabbitti amanee kafareeti. Akka nama tokko odoo amba wajjin deemutti jiru karama highway guddaa, karaa guddaa kanarra, shaari'a kanarra osomaa deemutti jiru, inni akka dingataa kararraa bade. Hogguu kararraa badu shayxaannotiin isa argattee dhamaaftee dachii dhi'aa baha itti gootee, baha kibba itti gootee, dachiin azoorteen takkaa dachiin garagalteeni garuma arge firraa deemu. Ambiti duuba koottu jettiin, karaan kana abboo kararraa badde, koottu karatti as deebi'ii jedhaniin. Karaan kana koottu, karaa nu irra jirru kanatti koottu as deebi'i jedhaniin. Lakki, karaan ka'an irra jiru kana jedheeti didee karama dhamaa'ummaa isaa sanitti dabra. Fakkiin duuba nama eega duraan amanee kafaree kalladhi istahwathu shayaaxiin, akka nama tokko shayxaanni hayyifatee deemuuni. Inni osoo ambo wajji deemutti jiru kararraa bade. Inni kararraa bannaan shayxaanni wanni inni fedhu sani namticha fuudhee qilee taani fi jinnii jabalkaa kaan keessa baheen, fil ardi, dachii keessa, hayraana, dhama'ee, dachiin azoorteeni dhama'ee gowwaa gara badettu isaa warraa jedhan. Ifirraa inni gamas dabre shayxaana jala. Lahu, inni kuni wayta kararraa badu sani ashaabun, jam'aa qaba, yad'uunahu, ka isa yaaman, ilal huda'atinaa, abboo kararraa badde, koottu karatti, karaa haqaatti as deebi'ii jedhaniini yaaman. Dideeti jala deema. Akkan amma boodaa fassare kunis sirri, ammoo akkan reefuu fassare san. Amma inni. Dhama'eetuma jala deema. Waytaa jala deemu karaan kana koottu, karaan haqaa kana jedhaniini itti fakkeessanii isaan deeman. Amma duuba waan jettu, karaan karaa abbootii teennaa, akaakayyuu keennaa jettanii koottu jettanii isin itti nu yaamtan saniimi karaan haqaa ka qajeellumaa? Qul jedhi, inna hudallaahi huwal hudaa, qajeelluma jechuun qajeelluma Rabbiiti jedhi. Akka lachuttuu ta'uu danda'a. Inni kararraa bade lahu ashaabun, ambiti inni waliin jiru jam'aan karaarra jiran wayta inni bade yad'uunahu in yaaman ilal hudaa atinaa. Abboo, karaan qajeelan kanaa, nutti as deebi'i jedhaniiti yaaman. Lakki, karaan kan irra jiru kana jedheeti dida. Ati waan jettu, inna hudallaahi huwal hudaa. Karaan kunillee itti fakkaatemi, kunilleen kararra jirra jedhaniimi, kunilleen kararra jirra jedhaniimi, inni an karaa argadhe hin deebi'u jedheemi, warri kun karaan kana jedheemi, lachuu karatti wal falamutti jiraniimi. Waan jettu, qajeellumti ka Rabbiin irra nama kaaye jedhe. Inna hudallaahi huwal hudaa, qajeelluma Rabbiin itti nu qajeelchettu, karaa Rabbii kanattu qajeelluma jedhe. Wa umirnaa, ni ajajamne, linuslima lirabbil aalamiin, Rabbii aalamaa kana qaalii isaa jala deemutti ajajamne jedhi. Wa an aqiimu salaata, ammas ni ajajamne salaata salaatutti, wattaquuhu, isa sodaatutti, wa huwa alladhii ilayhi tuhsharuun, Rabbiin bari ka isin gama isaa kaafamtanii bari guyyaa qiyamaa. Wa huwa alladhii khalaqa as-samaawaati wal arda bil haqqi. Yaa aayata kana aayata jabaa suuraa An'aam kana keessa aayata miizaana gugurdaa qabu heddu keessa jira. Akka amma aayata kana fa'aa, akka wa indahu mafaatihul ghaybii reef nu qaraane san fa'aa, akka aayatoowwan ganaa nuu dhufuuf jiru fa'aa anuu isin garsiisuuf jira. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق، ربين بر إسا سمي في دچي أومه، حقان أومه. ويوم يقول كن فيكون قوله الحق، mee dubbadhu takkaa guyyaa Rabbiin kun fayakuun jedhu, takkaa guyyaa qiyaamaa san baana, takkaa guyyaa samii dachii uume san baana. Kun jechuu, kun fayakuun jechuu Rabbiin Qur'aana keessatti bakka saddeeti dubbate jennee dubbanne. Wayawma yaquulu kun fayakuun, mee dubbadhu guyyaa Rabbiin jedhu kun fayakuun jedhu, tahima jedha, taate dubbiin hagasuma. Innamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Qawluhu alhaqqu, jechi isaa haqa. Akkam? Maybe Rabbiin jechi isaa haqa, yoo waa taasisuu fedhe kun fayakuuni maani taasisaa bari. Walahul mulku, mootummaan ka isaati ammallee, yawma yunfakhu fi suuri, guyyaa xurumbaan afuufamu sani mootummaan ka isaati, isa malee ka mootummaa qabu hin jiru. Limanil mulkul yawma lillaahil waahidil qahhaar, al-mulku yawma'idhin al-haqqu lirrahmaan wa kaana yawman 'alal kaafiriina 'asiira. Walahul mulku, mootummaan ta Rabbiiti, yawma yunfakhu fi suuri, guyyaa xurumbaan afuufamu sani mootummaan ta Rabbiiti. Caalimul ghaybi washahaada, Rabbiin isa beekaa waan fagooti fi waan dhokatee fi washahada waan haadira amma jirullee beeku. Wa huwa alhakiimul khabiir, Rabbiin isa hakiim ogeessa, khabiirun beekaa waa hunda beeku. Amma ayanni kun bakka meeqatti citte? Wa huwa alladhii khalaqa as-samaawaati wal arda bil haqqi takka, wa yawma yaquulu kun fayakuunu lama, qawluhu al-haqqu sadi, wa lahu al-mulku yawma yunfakhu fi as-suuri afur, caalimu al-ghaybi wash-shahaada shan, wa huwa al-hakiimu al-khabiir jaha. Yoo torba goone hoo akkamitti torba godhuu dandeenya? Mee akka itti 7 goonu fidaa. Osoo an amma isin hin garsiifne. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. Haya isiniin dararurra yoo anumaan fixe hoo. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. Ergamaan Rabbii waan jedhe salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Kayfa an'am, mee akkamitti qanani'ee gammada, wasaaxibul qarni qad iltaqama alqarna, ka saaxibni xurumbaa harkaa qabu xurumbaa qaata fudhatee, waxanaa jabhatahu, addatti if maxxansee, yantadiru mataa yu'maru fayanfukhu, eegu yoomuma ajajamee xurumbaa afuufa jedhee eegu, an yoomuma qanani'aa, akkami qananii eegaa. Amma gaa silaa hadiisa hedduu tokko asirratti himna, kunuu ni gaha. Asumatti dhaabna darsii keenna kardha. Allahumma anfa'naa bimaa 'allamtanaa wa 'allimnaa maa yanfa'unaa wa zidnaa 'ilmaa warzuqnaa fahmaa. Allahumma arhamnaa bil-Qur'aani waj'alhu lanaa nuuran wa hudan wa rahmaa wa dhakkirnaa minhu maa nusiinaa wa 'allimnaa minhu maa jahilnaa warzuqnaa tilaawatahu aanaa al-layli wa axraafa an-nahaari waj'alhu lanaa hujjatan yaa rabbal 'aalamiin. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. Aya banadha. Sabrina banadhu.